Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaalatamoo, har'a mudannoo addaa wayiittu na mudate. Osoo deemaa jiru agartanii obboleeyyan keessan kana asitti argee, warra manni babbareedan kun irraa diigame, warra agartaniitiin biyyoota Arabaa keessa namni biyya alaa teettanii agartan hin beeytan jedhee yaada. Kushiinaa Arabaa keessatti rakkataa oolanii, rakkataa, cinqamaa, tuffatamaa, manneen babbareedaa kana agartanii ijaaratanii, haalli jireenyaa gara gaggalaadhaa, manni jalaa diigame. Manni jalaa diigamnaan agartaniitiin garri goran takka maatiin agartanii itti galuuf akkamitti itti galan, mee akkamu akki isaan dhibee. Wallaahi erga baatii meeqati kun ka dadhabbii qabu har'a moo boru deettii jedhan. Obboleettiin teenya tanatti aantu tun, isin tunilleen agartanii ilmaan wajjiin akkatti rakkataa jiranii. Mee maal naan jettanii? Takkaa waan isin hin gaafatin isin gaafachuu barbaade. Waan biraatii miti, jara kana alaanaa kaasaa jechuu barbaade. Manni isaan keessa jiraatan goojjoo achi qabila karas manattii san laal, mana amma keessaa ba'an san kuno mana sana keessa jiraatanii. Namoonni namatti dhagahama xiqqoo, yoo namoonni wayii namatti dhagahame ijoollee kana alaanuu kaasaa. Yoo bineensa sitti nyaate, miciyyoo Arabaa takka, miciyyoo Oromoo takka jedhan, miciyyoo Islaamaa takka jedhan, haadha Islaamati, haadha teenya, haadha agartaniitiin namaati. Yoo gad xiqqaate, namni yoo agartaniitiin dagatamellee, isaan biyya bareedduu san keessaa cinqamaa oolaniitiin jireenyi nurraa jijjiirame jedhanii, amma immoo bakki itti aanan dhabuun. Ijoolleen tun ijoollee masjida achi as nu ijaarte, ijoollee agartaniitiin yatiima rakkataa gargaare jarri kuni. Mee rabbii keessan jedhaati yeroo dhihootti jara kana rooba keessaa naa kaasa, jara kana rooba keessaa naa kaasa isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya, akka obboleessa keessanitti mee obboleettii teessan tanarraa waan irra gahee fi hanga yoomii as turtanii, yoomirraa as jirtanii? Amma kan irraa diigame ji'a 2. Ji'a 2 hanga ji'a 2 kunoo manuma isin argitan kana keessa jiraataa jirra. Kun ka bakka galu qabu galee, nummoo bakka gallu hin qabnu. Ani amma fakkeenyaaf maatii shan qabaa, isiin maatii jaha qabdi. Kunoo amma guyyaa keessa jirti, da'uufdhaaf. Hin galu jetteetiniin bakka gallu dhabnee, anillee isii wajjin cinqamee bakka gallu hin qabnu, maatii keenya wajjin as oolla. Kun har'a hifanneetiin hin dadhabnee, kara harkisnu wallaallee ganneetiin hin biraa dhufne, ollumatti dhiifanne. Mana kiraa yoo gaafatuuf deemnu, mana kiraa maatii kana wajjin isinirraan fudhannu nuun jedhanii, isin hin fudhannu nuun jedhanii, waan taanu wallaallee kunoo shara waxxarannee kunoo mana isin argitan kana keessa jiraataa jirra. Waggaa 9 guutuu biyyaan baasitti isin hundinuu hin beeytanii gubannee, achi keessa teenneetiin hin gubannee, kushiinaa Arabaa dhiiqnee. Osoo kaartaa pilaana ka dandeenyee bitannu taate nu hin geettu, humni keenya nu hin geettu. Caaraqaa tanarra isuma kaartaa pilaana nu ta'a jenneetiin isii eeggataa turre, sanillee nu hin taane. Alhamdulillaahi, waan rabbiin nu godhu isumarra kaannee, ka gale gale, nummooyyuu rabbuma keenya waan inni nu godhu hin beeynu jenneetumaan teenna. Rabbiin immoo har'a obboleessa keenya ka musliimaa tokko nutti fide. Osuma nu teennee boo'aa jirru rabbiin nutti fide. Alhamdulillah, waan nu godhu isatu beeka. Ammallee mooyyuu rabbuma eegganne jenneetiin taa'aa jirra. Waan nu godhu isuma eegganna, ammallee isuma. Ummata Islaamatiin maal jettaa? Alaa nu kaasaa. Alaa nu kaasaa. Rooba keessaa nu kaasaa, rooba as deemaa jira. Qorrillee nu fixee, roobnillee nu fixee, maatiin keenya kun asirratti miidhamee, beelaa dheebuun nu miite. Mee uummanni Islaamaa bakka jirtanitti hin argitan ka waan nu irra jirtan, nu irra jirullee alaa nu kaasuu hin dandeettan ka rabbii wajji, yoo rabbiin isinitti dhiisisin. Baada rabbiiti inshallah. Jazakumullahu khairan. Obboleeyyan kiyya, isinitti hin dheeressinu. Asiisi obboleettii teenya kanallee agartaniitiin hin dubbisaati. Wanni isinirraa barbaannu yoo jiraate, ba'allaa waan kanallee hin beeku, namoomatuu nama butaa, dhiigan nama butaa. Obboleettii teessan akkanatti teettu, haadha teessan gama tokkoon akkanatti teettu yoo agartan isinillee isinumatti dhagahama. Jazakumullahu khairan. Isiin tun agartaniitiin nama garaa waa qabu, yoo xiqqaate baatii 9 yookiin gara 8 ta'uun oolu jedhee waan yaadu. Mee isinillee naa dubbattu. Wanni silaa qabnu asirra dhumate waan ta'eef, sanillee kafalannee galuu hin dandeenye. Asuma teenna kunoo galuuf bakka gallu waan hin qabneef, asuma teenna. Rabbii gaditti ka waan silaa qarqaarsa jedhamu waan dandeessanii akka cinaa dhaabbattanii jedhamata musliima hundaaf. Ee wallahi, jazakumullahu khairan. Insha Allah akka yara kana alaa kaastanillee abdii guutuu qaba. Iznii rabbiitiin insha Allah yeroo dhihotti odoo isiin ala kanatti hin deemne salphina, bineensi asitti yoo itti bahe salphina, wal to'achuun irra haa jiraatu. Jara kana iznii rabbiitiin yeroo dhihotti akka alaanaa kaaftan kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Viidiyoo kana yoo isin bira gahe. Waan biraa takkan godhinaati, share qofa, comment illee miti, share qofaan nu gargaara. Jazaakumullahu khairan akkan isinin jenna. Obboleeyyan keennan, abshiruu, rakkoon akkanaa ni mudata, birallee ni darbama, itti yaaddinaa, hin dhiphatinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.